وأنا هانيا طول من سبكيا غرانا ندومي معلوماتها سغاليتها في سغالي للبي لمي إثيوبيا يكا بران قبو دلغة في سعود عربيا قرار قرار باسني ilmaan saba kiyyaa shorxaan adamsanii rakkoorratti rakkoo ida'anii kifilii takkatti walitti kuusanii lammii koo quufamtus ni baataa abdii murinii keessattuu kan garaana nyaate dubartii fi daa'immanii kan dhiirota hidhaan humaa miti inni sagalee tayaa fi saba koo bakkuma jirtanii sagalee yoo taane waa takka hin taanu sagalee ta'uudhaaf mallaqa hin baafnu dararaa saba keenya osoo arginu usnee hin cal'isnu bakkuma jirrurraa sagaleen bira haa dhaabbannu bira dhaabbanna lammii keenya hidhaani baafannaa sikuriitii hin banamne walii gallaan tooftan ni banannaa hin cal'isinaa mee lammii dubbii tanaa lammii isa beekaa bargaachanaa nu waliif gaachanaa gaachanummaa rabbiin nu badhaase lammii koo kan mana hidhaa jiran qalbii koo naraase waan godhuun dhabnaanin yaada kan koo ibse saba koo waan gootan naa godhaa isin bira geesse isin biraan ga'ee saba koo mee itti naa dafaa kan rakkachaa jiru jabaa qofaa miti dubartii fi laafaa rakkatus rakkataan rakkoo keessatti waa hafaa abshir jedhaami lammii mana hidhaa rakkoo booddeen rakkoo booddee ifuu akka hin wallaalle sanyii koo lammii biyya keenya maal qaban malee hidhamaan ni bahaa hidhaa yoo turellee lammii mana hidhaa sagalee tayaa fi har'aa fi borullee har'aa fi bor qofaa mii walitti naa yaamaa saba koo Oromoo hundatti naa dhaamaa saba koo Oromoo kan gamanaaf gamaa saba keenya guddaa lammii mana hidhaa ni bayanii amma hidhamaan gadhiifamu shakkii takkan qabu saba koo kadhisaatu gahaa haqa namaan reebu Oromoon kadhataa kadhatee rabbi irraan dhabu harka ol kaasnee kadhanne lammii mana hidhaa rabbiin nuuf haa dhaqqabu way ana haa nyaatu faaya biyya teenyaa Oromiyaa baanee Sumaaleen rakkataa bahar irra ceenee taane dhiyaana qurxummii bahara liqinfamne kan bahara irraa hafne kunoo Yaman dhufne Yaman keessa dhufuus rakkoo hedduu jira rakkoo beela fi dheebuu gariin saamamneerra taatee sana adhaa yaadattu rakkoo amma duraa sabni koo gubatee mana hidhaatitti ibiddaan dhumeera seenaa bara 2020 ta'ee seenan barraa'eera galmee seenaa irratti taateen bara sana hayyuun kaa'ameera ergaa koo raawwadhe Oromoon hundi nagaya qabaadhaa ergaan koo yoo isinitti tole like subscribe godhaa maqaa yuutuubii kootii suudee godoo cinqaa saba kootuu natti ta'e madoo cinqaa saba kootuu natti ta'e madoo